Malli maali? An waa baay'ee hin beeku, beekumsa illee hin qabu. Haa ta'u iyyuu malee waa'ee koof waa'ee kee dubbii xinnoon dhabu. Kan hin obsee kaa'ee kan hin gadi qabu. Egaa hamma yoomiitti maaliifan cal jedha, yoomiifan urursa? Ka'ee waa dubbadha, ka'ee tan buruqsa. Akkuma ati beektu ani qoteen bulaa lafa tatarsaase, carabaa carabee bajjii babbaqasse. Ganna adoolessaatii fuunnatti tiifee yandoon na doollesse, bona hongee keessa caamsaan na xooxarse, aramee babbaqee galagalchee meese. Daggala mataa kaa'ee caakkaa keessa labe, holqa harka kaa'ee soroobbaa soroobe. Gaagura gaaguruu funyoo muka yaabe, citte luka dhaabe, qoraattiin qoramee gobaatiin diramee. Maammulli daa'imman koo jabbiif sa'a eegdee beelaaf qorra gannaan aduu bona hongeen bakkeetti coolligdee. Sooreen haadhi warraa waan ijoollee naa baattee jiruu na gargaartee aramaa aramtee daadootti kadhattee jiruu mana keessaa dhuunfattee hojjettee hortee naa guddistee ba'aa bishaaniitiif ba'aa qoraaniitiin dhukkubsattee eeltee. Kana biraan immoo diinni xinnoon qabdu kan na harkatti qabdu qaamalee fi booyyee xaddeerraa ittisee fiigee kufee ka'ee ripheetti qaxxisee karkarroof wawwacoo tuqaadhaaf jaldeessa focii fi qurquraa canoof waraabessa sagaleen ittiyyee laagaadhaa tarsa'ee daaree qullaa buusee quphanee irraa eegee aggadhee faccise. Diinni xinnoon qabdu hantuuta coociraa bineensa daggalaa kana qofaa seetaa keessaan ni galgalaa bututaa du'aan koo yeroon dhaqee ga'u lafa gachiisanii waaddii nyaataatillee kalaadaa geergoowwanii dhiiticha tafkiidhaa qarriffaan jiraanii kana hunda danda'ee qotee itti shooggaree godoo itti ijaaree diillootti sararee beela'ee dheebodhee du'ee ilkaan qare ani qoteen bulaa lafa tattaraare bara nagaan roobee maasiin naa mirgise kan faca'e margee guddatee lalise dilaa koobii warqee safuu abbaa giddii cabbii irraa ittise danfa abbaa boorichaa maaran mandiyaadhaa abbukkoo abbaa gachii tuulama siilleedhaa aabba ulee leedii aaddee giiftii arsii gooftaan oofa sarbaa maalimoo qareesii joora koo arganii gara koo goranii sugeef hawaannisa simbiraaf girrisa goondaa fi goonjiree lafa yaa'aa adda addaa kan minaaniin morku kan baala lukkuumu kan hundee tortorsu kan agadaa qorku qumbursaaf buuqqataa raammoo midhaan nyaatu daana'oof billaacha isa uree baatu fooricaa muummeedhaa siiqsaa tulluu gubbaa isa butee kaatu bubbee fi qilleensa miilla gaadiyanii afaan loggomuudhaan aangoo naa taane. Kunoo bara sana bara quufaa sana waaddii boqqolloodhaa yookaan ammacaasaa kichuu cuuraa buqqee laancoo xobbeesaa galabii lojaa saaraa fuuqa jorooroo dafaqaa mimmixaan buqqee baqqaana saawaa boqqolloo maroo qoccoo faffeelliisaa dibaasaaf gojjolaa ukkaamsaa moseedhaa ancootee akka dulla. Silaa waa akka dhadhaa foonii tumaamessa hoolaa tuntunoo dibichaa reeka xobbaallaa waa akka nadhii dammaa waa akka xaafiif coomaa nu isaaf toobbata afaaniin hin qabnu gabaatti gurgurra horiitti geeddarree gibira gabbarra dharraasaa obsinee ofii agabuu bullee isaan ittiin soorna. Kunoo bara sana saaphura midhaanii balfaa warra kaanii maatii koo wal geenyee cina biddaa teenyee marree afaan wal keenyee argannaan baaduu sakantaraa furdaa dhabnaan cariidhamaa waan caasa guddaa irratti habbuuqnee kalee ittiin kaafannee kan dafqanii nyaatan uggum yamii aasaa jennee takka baacnaa waaqa maqaa dhoofna. Dacheenis faarfanna nagaashees gaafanna elaa akkana jenna. Dache nagaan oolte yaashee niitii waaqa. Irri kee midhaanii jalli kee bishaanii jiraan sirra fiigaa du'aan sirra ciisa. Callaa magarsitaa namaaf dabarsitaa. Yoo sitti awwaalani nan ajaa'en jettu, sirra yoo qotani nan madaa'en jettu, gara bal'eettii koo ati nagaan oolte, ati nagaan bulte jennee qoqqoran, takkas kokkofalla. Bara bokkaan badee, maddi waaqaa gu'ee, gombisaanis onee, caamsaan saawwa fixxee, abdiin namaa du'ee, yoo humni isaa jiraatee duddi lafaa kaate. Takka mana seenee, takkas manaa ba'ee, takkas hamuummadhee, takkas quqqufa'ee, haadha manaaf maatiin wal argaa qaana'ee, ollaan bitaaf mirgaa namni hunduu jeeja'ee. Kunoo bara sana, bara badii sana, gobo corroon sirbee, waraabessi mimsee, wangoof sareen diidaa reeffa dhala namaa ija quba keessee, bineensa daggalaaf cidhaaf sirba ta'ee wal ari'ee gaansee. Waaqnurraa hirdhisee isaaniin badhaase, isaan garaa guutee nuun immoo kakaase. Kunoo bara sana dacheenis gaafanna, waaqa sin komanna. Dachee yaa dinqitu, yoo sooressa nyaatte isa shittoo qabu, hiyyeessan balfituu isa cittoo qabu. Yaa Waaqayyo gooftaa, yaa abbaa gungumaa koo, roobdee magarsitaa, jeejees dhidhimsitaa, yaa abbaa hundumaa koo, baala midhaan goota, kuulleessaa goota, muummees laga goota, yuuyyees nama goota. Ana hiyyeessa kee uumteettam na goota. Jennee kokkomanna, boonyees kakkadhanna. Isaa bagas jenna. Jabana lawaanuu nuyi kanaan jiru. Inni ufanni beeroonni dubbii hin jiru, bobaattii qalqalloo harkaa qawwee qaba. Ho'aa fudhaan beeku, as kennaa lallaba. Haqaaqee fudhachuuf ganda sagallaba. Gashaan isa sassaabu maqaa sagal qaba. Gibira, gidira, samacha, hammaca, mawwaacoo, wawwacoo. Meeqan himee fixa isa inni sararu, gashaan irra jiru isaani gabbaru, isa maaliif dhiiroo innani saamamu, qeebbaa koo irratti innani dhiitamu, maali maqaan gashaa waan ani hin beekne, nagaa jireenya koof anoo hin wareegne, yeroo an harkaa dhabe namnuu naan hiixanne, yeroo an dhukkubsadhe si haa maaru hin jedhamne. Meena dhagahame. Kan sombaa sokosu, kan tiruu tortorsu, kan garaa dubbatu, kan kalee cuffatu, kan ilkaan raammesu, kan qalbii raatessu, kan laphee utaalu, kan fincaan cuqqaalu, kan mar'ummaan waadu, kan ija qadaadu, kan mataa naannessuuf isa qaandilleessu, busaaf golfaa deemaa, busurtiif waraansa, waakka libaan libbee wesseef garaa kaasaa, yookaan dhiita miillaaf yookaan qoofa mormaa, qorichan arganne, namnuu naan hiixanne, takkumaa takkumaa, isa maaliif dhiironni ni saamamu, innan kabalamu, lubbuu guraaramu. Egaa yaa ilma koo yaa Caale, kan koo malli maali? Situ anaaf jaalaa, beekumsa na caalaa, fooyyee koof naa malaa, isaanoo natti dabu, anoo arraban qabu. Sitoo naa dubbata, diinas narraa aggata, diinnoo natti maltii, qabeenya na saamti, namummaa koo awwaalti, seenaa abbaa koo faalti, sitoo qaalluu ammaati. Maal naa himta, Caali? Kan koo malli maali? Ganna gindii baadhee, handaqee haguuggadhee, daa'imatti wesseen natti ciniin duuddee, yeroo bona hongee awwaara siphadhee, dhufa kee fayya koo quphanee eeggadhee, bara galma keetiitti sooromuu abdadhee, atis gichillaan koo harangamaan ilma. Barumsa Awurooppaa, beekumsa baargamaa. Pheepheloo haa ta'uu yookiinis galabii, raammoo lafaa haa ta'uu yookiinis darabii, waalojii baruu kee bartee doottoruu kee, ana qofaa miti, ollaan bitaaf mirgaa, haati keef lammiin kee firrinna lagaa. Elemoo kee yadi ilaala, fideeboo kee nan ilaala, gabaa guutee ya qonqorda, lafaa fuutee na sossobda. Jedhee lafa dhiitee sirbee si eebbise, ragadee geeraree ka'ee si teessise. Malee ya ilma koo, budooma haa ta'u waan ati bartee galte, yookaan toshaa ta'u wanta ati qaraate, eenyutu yaadate, eenyu si gaafate? Haa ta'uyyuu malee atis ooltee bultee hafuura gashattee, ollaa bitaaf mirgaa rakkataa akka koo hunda walitti waamtee, ammas na yaadadha, kuula wayyaa wayii mormatti hidhattee, sagalee cirattee, takkas gudunfamtee, takkas furgaafamtee, "Maali rakkinni keessan?" jettee nu gaafatte. Nuyis itti manne waa'ee gidiraafaa, waa'ee gibiraafaa, dhukkuba adda addaaf wal'aansa akka dhabne, shuumii afaan isaa hin beekneen jira akka saamamne, dhashinee guddisnee of harkaa akka dhabne. Ati si'a caalii koo yeroo nuu deebiste, rakkataa lammii koo, guguddaa abbaa koo, harmeewwan haadha koo, xinnaan obbolaa koo jettee safeeffattee, olis dhedheerattee, fuula waaq dhaabbattee, lafa awwaara hartee, ol jettee kakatte akka nuuf dhaabbatte. Hunda keenyatti himte, afaan damma goote. Achiis waa'ee adda addaa kaastee nutti himte, salgan nama keenyaa danuu dinqisiiste. Hurriin hurrii gaansee bakakkaa akka dhalche, sibiillis fo'amee bakakkaa takaalee dhidhima akka galche, qilleensi gaadee allaattii akka elmu, rirmi qonnaa boroo qotee akka aramu, garaa waaqaa keessaa ol ka'ee ijaajjeen akka harree alaaku, galaana guddaa keessaa irbamee baroodee ni dhagaa daaku, obboleessa bubbee qilleensa ta'uusaa, sanyiin lafa kanaa saddeet jiraachuusaa, lafti gandaagamee kan deemsa jaallattu, jiini dukkan sobii kan guca ormaan koortu, aduun hin sochoonee kan qarii dhaabbattu, boofti yoom kaakkisee yoom akka hanqaaqu, qaalluun biyya Awurooppaa maal maal akka himu, maal akka mammaaku, kana yeroo nutti himtu lafarra quphannee, xisxiin baatoon jedhin jimnee jijim jennee, kis kodotoon jedhin achiilleen sochoone, akka saraa ta'ee afaanuma bannee, nadhii beekumsa kee hinuma dhudhaane, akka baaduu furdaa hinuma habbuuqne, gurratti qeensine hinuma dhaggeeffanne. Teellaan wal gaafanne, ofii namichi kun isumatu dubbataa moo waatu irraa dubbata? Beekumsa addunyaa kun isatti mul'ata, nuummaaf nu miliqe, maaliif nu dhokata jennee wal gaafanne. Uggum raajii jenne, raajii uggum jenne. Booda si qacarre, isa teellaa dhufu nu yoom agarre? Ija keenya ta'i, gurra keenya ta'i, deemii tabba ba'i, rafi hirribaa ka'i. Dubbii rakkoo keenyaa utuu hin irraanfatin lafa galma mootii Addisa baqaan ga'i. Hiika isaa nuu ergi, of kalii milkaa'ii jennee si eebbisne. Nu akka isa kaanii waaqan liqeeffanne, abusee gibeefaa booran salgan waamne. Atis qaxaleedha, Addisa baqaa geessee, dubbii rakkoo keenyaa raadiyoo afaan keesse, TVdhaan dubbatte, gaazexaatti baaste. Nu isin gammanne, taa'aa of qammoonne, many'ee mul'atee jenne, hiika arganne jenne. Achiis ooltee bultee bifaan nu baqatte. Waaqiif lafti haa beeku maal akka qaanofte. Gola suuqa wayii hadhaba dhokattee, qaamaan nu baqattee, raadiyoon haasoftee, gaazexaan dubbattee, rakkoon akka kanaa biyya hundaa jira, jabaadhaa yaa firaa. Maalumaaf nuun jette, maalumaaf nu gante? Akka waan kanaan dura waa'ee xiixaa uruu, waa'ee morgaa muruu, tokko humna caalee isa kaan gurguruu, waa'ee tuun hojjetin isa nama saamuu, qabeenya abbaa tokkoo isa taa'ee raamuu. Akka waan kanaan dura hidda mormaa dhaabdee, xirqantee, bookkistee, fooggaltee, gadooddee, abadan abadan kanaan hin firoomnu jettee babbarooddee, akka korma saree atuu seera tumte atumtuu arraabde. Achi ollee bullee hojii kee ilaallee maalummaa kee hubanne, doomi kinaaya isiin jenne. Taakke tarakkee kee nuyi dhuguma nagarre. Dhaqdhaqii seenuu kee, seentee qabamuu kee, harkisaa dhabuu kee, nuunis nu waamuu kee, dhoqqee nu faaluu kee, akka beeran daanqoo asaasaa qaxxisuu, yoon toshuu dadhabee maan haadheen balleessuu, hobbaa kee, hobbaa kee. Akkamittiin caalee, akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa? Caalii sanyii dhiiraa, caalii sanyii guddaa. Warra dur lammiin kee tufee lafa kaa'e, ajjeese hin dibanne, gafarsaa gaditti saawwatti lakkaa'e. Har'a yeroo argatee raadiyoon si waadee qawween si akaa'e. Hammam lammii keetiin walii galtee dhabde mana gumaalittaa ilma haadha. Afaan koottaa afu kan shan ta'ee dhufe. Egaa hoo naga'e dubbii kees nan quufe. Ilaamee yaa jamaa Oromoon hundumtuu waa gaarii qajeelaa oliiqaaf calqituu Maammad Abbaa Foggii Qana'aaf Mardaasaa Qoyyaas Abbaa Kaarruu Jamaal Abbaa Fiixaa Dungujeef Dimbaasaa ijoolleen Abbichuu ijoolleen Tuulamaa warri Lu Abbaa Booraa warra Gaaroof Jimmaa ijoolleen Maccaa fi ijoolleen Baabbile ijoolleen Booranaa ijoollonni Jiillee ijoolleen Ituudhaa hundi Oromoollee hunduma keessanuu mee waa isin gaafadhu naa deebisuu didduu. Gorsanii deebisuu hin barsiisuu jennaan wallaalaa Oromoo kan barri raatesse yookaan isa doofa. Itti uwwisuu jennaan lammii gonnoffate haguuggatee moofa. Oromoonni tokko Oromoo akkasaatti akkamittiin kolfaa. Oromoonni tokko madaa Oromoo kaanii titisarraa eegee hin fayyisaa jennaan caalaa madeessuudhaaf akkamittiin horfaa. Walirratti du'aa rakkinaa wal furaa jennee yeroo eegnu Oromoon waliisaa attam wal guduunfa. Wal deggeree cimaa cimee wal deggeraa jennee yeroo abdannu Oromoon Oromoo attamiin gurgura. Dhagaya caali. Ormatti maxaatee lammiitti kan maltu anoo si ciicadhee haadha kee gurguruuf teellaatti hin deebitu. Waanan kana jedheef caalii koo korma koo caalii morma lawwee an jibba keef miti bushaa halagaarra bittaa lammiin hawwe. Maarree caalii koo akkuma maqaa kee maaliif kaateen caaltu?